kubbaaniyaan hujummoo sibiila oromiyaa sababa hanqina sharafa biyya alaatiin hujummoo harka 25 qofa oomishaa jira. Baankiin hojii gamtaa oromiyaa humna qabuun dhaabbilee misooma naannoo keenyaa nan deeggara jedhe Caalaa Barakaa immoo dabalataa qindeesseera. Kubbaaniyaan hujummoo sibiila oromiyaa indaastirii hujummoo sibiila biyyattii isa jalqabaa yoo ta'u hujummoolee sibiilota tajaajila bishaan dhugaatii fi indaastirii warshaalee sukkaaraaf oolan oomisha. Warshichi waggaatti hujummoo toonii 100,000 ol oomishuu danda'a. Warshaan kun ergaa hojii eegalee hujummoolee sibiilota oromiyaan alatti naannolee biyyattii hedduuf dhiyeessaa jira. Warshaan kun jiraachuu isaaf sharafa biyya alaa naannoleen hujummoo kana bituuf baasan hir'isuun rakkoo dhiyeessii bishaan dhugaatii keessatti ga'eessaa bahaa jira jedhan hojii gaggeessaa olaanaan kubbaaniyaa hujummoo sibiilota oromiyaa obbo Urgeessaa Tarreessaa. Warshichi meeshaalee dheedhii biyya alaatii galchuun kan hojjetu yoo ta'u meeshaalee kan alaa galchuu fi rakkoo sharafa alaatu nu mudate. Sababa kanaaf harka 25 qofa oomishaa jirraa jedhan. Yeroo ammaa kana 100,000 fi 20,000 kana keessa gara 20,000 qofaan hojjetaa jirra. Inni kun baay'ee gadi bu'aadha. Hanqinni guddaan kan rakkisaa jiru sharafa alaa argachuu irratti. Baankiin daldala Itiyoophiyaan sharafa biyya alaa gaafannee waggaa tokkotti nu dhiyeessuu hin dandeenye jedhan. Pirezidaantiin Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa obbo Darbee Asfaw warshaan hujummoo kun bishaan dhugaatii waliin ga'uu fi murteessaadha. Baankileen warshaaleef dursa kennuu waan qabaniif hanga humna keenyaa dhaabbilee misoomaa kana cinaa ni dhaabbanna jedhan. Haga dandeenye warshaa kana gargaaruudhaaf akka baankitti duukaa dhaabbannee akka qabeenya uummata keenyattis duukaa dhaabbannee deeggarsa gahaa godhuuf iyyaalla jenneeti abdii qabna. Dhaabbileen misooma naannoo Oromiyaa galma hundaaniif akka milkeessan rakkoo humna geggeessummaa fi sharafa alaa kana hiikuuf waan nurraa eeggamu ni hojjenna jedhan. Durataan boordii kubbaaniyaa hujummoo sibiilota Oromiyaa fi itti gaafataman waajjira pirezidaantii obbo Biraanuu Fayyisaa. Baankolee qaamolee adda addaa wajjiniin paartinarshiippii uumuudhaan isaa wajjiniin hojjechuudhaan foran karansii rakkoon isaa akka hiikkatu gochuudha. Kanaan ala bu'aa qabeessummaa warshichaa akka ol dabalu yeroo yeroodhaan deeggarsaa fi hordoffii gochuudha. Isa akka boorditittis hordoffiin fi deeggarsi godhamaafi jiru guddaadha. Bara darbe bu'aa gaarii argatee jira. Warshicha bu'aa qabeessa gochuu fi dhiyeessii humna ibsaa fooyyessu baankiin biyyaalessaas warshaalee kanneeniif xiyyeeffannoo duraa kennuu akka qabanis hojjetamuu qaba jedhan.